Asham, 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 ay, asham, ay, asham, asham. Tolfanname ba. Itoo tolfanname. Maasha Allah. Hmm? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay, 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 ay. Oh, kamitti katti olu utaaltan irra daftanii. Ay, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Way, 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 way. Huh? Gubannee maal walii goona? Gubannee maal walii taana? Walleen jettu takka isaa eenyu wallisu? Gubannee maal walii taana? Gubannee maal walii goona? Mee share share godhaa, invite godhaa. Kun sheekka abbutaati. Baga nagaan dhuftan. Areedallee baasu jira kun alhamdulillahi rabbil alamin. Eh? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Ay, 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 eh? Mee share share invite godhaa dafaati. Ishee ni dhufee hulaa kiw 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 godhaa. Ha? Haasaa gaamee Oromoo. Maali jirtanii yaa ummata rabbitti fedhe? Ha? Yaa ummata rabbiin guyyuu gantuma maallaqa guuri je'en yaa Oromoo maaluma jirtanii? Ha? Oromoon akka Oromootti teessee akka amantiisii, akka aadaa isii, akka safuusitti teessee waa ofirraa qaluu qabdi. Dhugaan isinii himarree. Har'a likkuma likki walitti himu yaana. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Eh? Isan sanna seete maraata afaan banaa oolu san. Kaasii taa'ee areeda sunnaa rasuulaa firra kaa kijibaa sa'u sanna seete. An abbaa fedhen sodaadhu bee. Rabbii tokkichaan ala nam tokko sodaadhee nam tokkorraayis faayidaan eegu. Rabbi irraa hin faayidaa eegu. Rabbi Ameerikaa nu fide. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dalagannee dhiira taana malee abadan. Icci. Eh? Hudduu PP jala yaaneeti haqa Oromoo dho'isinaa hoo nuti. Hmm? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagayaan dhuftan shaashaa shaashaa invite share if you care. Hmm? Yaa ilmaan you care. Hmm? Ha, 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 eh? Iyo. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hmm? Warra gandummaan qabsoo fidde tokkorra laalina yaa Oromooti yoo humaan isin dhaammadha. Yeroo hunda angaafa girrisa dubbannu saniis warra gandaalizimii jeetiin maqaa itti baase. Maaliif gandummaadhaan gurbaa jala ori'anii gurbaa hallayyaa naqan. Amma warri gartee qabsoorraa humaan beeyne warri gandummaan fidde tokkos gaafa qaallichi nama jeeses yes jedhaniin. Gaafa inni biqiltuu namarra dhaqee dhaabees yes maaliif isaan gandummarra ijaaraman malee waa'ee Oromorraa yoo gaafatte si galee waa'ee Oromorraa hin beekan qabsoo Oromoo keessaa qoodan qaban waa takka si galee. Saniif uummata akkasii irra laalina hanga fedhan yoo isin arrabsanillee irra laalina wallahi. Ana amma irra laalu maaliif beekumsa isaanii hangasi. Goonni Oromoo kami yoo jedhan Abiyyi siin jedhan. Qabsoo Oromoo eenyu eegale yoo siin jedhan Abiyyi siin jedhan. Hin beekan isaan. Maaliif gandummaa qabsoo fide sii gale. Nama akkasiitis irra laalin haa walii beeynu la. Oromoo tiyya bar yoo walii beeyne bar waliin dhibnu bar yoo walii beeyne waliin dhibnu bar. Saniifuu laal nama gandummaan qabsoo fiddees itti wanta hin jiina sii galee. Yaani isinumaaf hin dhaame isinumatti waywaadha. Nama gandummaan qabsoo fidde hin rakkisinaa dhiisaa fi haa faarfatanii. Maaliif namas tokkicha san qofa qabanii waan ta'eef haa faarfatanii. Nuti immoo gootee hedduu qabna gootumaa walii wallaallee bara akka assaabaa akka Qureeshiin assaabota kana lakkooytee Umar ibnu Khattaab Usmaan ibnu Affaan maarree maarree jettee lakkaawwattu kana Araba keessa. Amma Harargee fi Arsiin tun faayyoo kaanii haa goota lakkaawaa jiran maarree maarree guutamaa hawaas jaarraa abbaa gadaa mul'isa abbaa gadaa waaqoo guutuu midirqishuu dila tokko nu gan lakkoytanii mi si gale. Kanneenumaa waa takka keessa hin jiran si gale goonni isaanii eenyu? Abiyyi. Namni qabsoo Oromoo eegale eenyu? Abiyyi. Oromoon eenyu? Abiyyi. Isaan biratti san. Nu arrabsaa ja'ani si gale. Dhugaan isinii hima, nu arrabsaa ja'an naman kanaa diliidha si gale. Namicha maraataa kiniina fudhatu tokko hin garree kan mataan fayyaa hin qabne kan isaan jalaa share godhe. Guyyuu leencolotaa akkana godhe, leencolotaa maal. Okay, seenaa leencolotaa yoo himne warra seenaa Minilik immoo maa balleef balaaleeffanna. Kana jalaa goota jedhanii share godhan, maaliif waan abbichuu juuf si gale. Hin beekan qabso dhiisaaf irra. So ijoollee deebii walitti deddeebiftu harkeetiin hangana jee an warra sanirra illee hin dubbadhu. Isaanis obboleeyyan keenya barsiisuu qabna malee firra ari'uu hin qabnu si gala. Warra gandummaan qabsoo fidde kanaas obboleeyyan keenya waan ta'aniif si gale. Ifi qabuu qabna malee, barsiisuu qabna malee hin arrabsina, hin tuqina si gale. Hin tuqina, maaliif wallaalaa fi abbaa gurfata si gale. Saniifuu akkas naa taha laal bebbereedduu tiyya obboleeyyan kee. Namni hariifni akka gowwaan qoftiin na deeggaruun fedhu, hariifni shan akka na deeggaruun fedhaan gowwaa miliyeenarra. So saniifuu akkasin naa hubadhaa. Tanaafiin warra gandummaan na arrabsu kanaas magartee blocking godhu arrabsiin jaani, maaliif hanga inni beekuun beeka wanta taha waan ta'eef homaa rakkoo hin qabu jechuudha. Hayyee, irra deebuudhaan assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Warroottan salaamtaa tana hin jenne, yooyyaa harka fuune, kabajamtootaa fi jaalatamtoota Feesbuuka Sheekka Abbutaa, share, invite godhaadha. Walii daddabarsaa. Akkuma beekamu jidduu kana Dooktar Hangaasaan ajjeefame. Dooktar Hangaasaa ajjeesanii mataarraa kutaniiti bishaanitti darbanii waan jedhamuutu odeeffamaa jira. Irra guddaa uummanni Oromoo ka yaadda'ees haa ta'u, ka itti gammaduun adda waluus haa ta'u, baga du'e jee ka du'asaa dhageeffatee narraa mirkaneeffatee deemee announce godhuu na dawwaluus haa ta'u, namoonni hundi dawwalaa jiranii jechuu. Dooktar Hangaasaan alhamdulillahi rabbil aalamiin. Adawwiin Dooktar Hangaasaa haa duutu, adawwiin Dooktar Hangaasaa haa baddu, adawwiin Dooktar Hangaasaa haa dhabamtu. Dooktar Hangaasaan nagaya qabaa jechuu. Si galee, nagaya qaba, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ammallee rabbi umrii isaa haa dheeressu. Namni haqaaf deemu gartee nama osoo du'ee isa nama lubbuurra kaayyatee miti, dabeesaa miti. Si galee, akka dhiiratti falmee ummata isaatiif akkuma garaa isin gubuu ture. Abbaa gadaa hunda namni dura gabbaasee announce godhe ana. Itti aansee namni viidiyoon dhufe akka gaariitti irra deeme, si galee, qopheeffatee waa hundaa'u tartiibaan akkasitti du'a abbaa gadaa gartee wanta godhe isa waan ta'eef gartee so Oromoo biraa seenaa qabaa jechuudha. Si galee, bineensa kana deeggarreeti si galee seenaa teenyallee laayine. Si galee, bineensa kana nama Oromoo seenee, si galee, bineensa huccuu uffatee deemu kana, si galee, bineensa kana deeggarreeti seenaa teenyatti illee bishaan na'e. So saniifuu amma inni waa hundaafuu nagaya qaba, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wanni takka tan inni ta'ee hin jiru. Warruma akkas ju'uutu wallee karoora isa ajjeesuu qaban taha malee Hangaasaan ammaaf alhamdulillahi rabbil alamin nagayaan paarlamaa isaa keessa taa'u jira. Paarlamaa keessa illee hin mul'atu warri jettaniis numa jira. So kaameraa sirran qaban. Yoo bineensi kun sin feene kaameraa sirran qaban. Gaazexanyaan kaameraa san sirra qabee hujirraa ari'amaa jechuudha. Biyya akkasiiti warri Itoophiyaa. Biyya bakka bu'aa uummata qaallicha kanaatu hin feene jedhanii kaameraan si baqatan. Yale. Welcome Dr. Angaasaa, baga nagaan dhufte. Kabajamoof jaalatamoo kunoon alaalaa jiran maa baga nagaan dhuftan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa makeetirraa dubbachuu jirra. Sigale biyya gartee yoonii fi qaallicha kana hin deeggarree, yoo qaallicha kana dura dhaabbatte gartee laa ilaaha illallah wa rasulullah. Ah, way qabsoo Oromoo. Sha. Sigale biyya nama akkanaatiin bultu keessa dhiirti israaf ta'u jirti irra guddaan namaati. Humaa kunis ni dabra. Kunis ni dabra. Waa hundaafuu alhamdulillahi rabbil alamin. Noo inni nu as keessa jiranii kabajamooni nagaya qaban, alhamdulillahi rabbil alamin. Baga nagaan dhufte jenneeni. Dooktar Hangaasaan nagaya qaba. Warroottan nagaya isaatiif yaaddoytan, Dooktar Hangaasaa Ahmad Ibrahim nagaya isaati. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mataan isarraa kutamees hin jiru. Miilli isarraa kutamees hin jiru. Harki isarraa kutamees hin jiru. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tinqabrichoo Jihaad, baga nagaan dhufte leenca. Sigalee harki isarraa kutamees hin jiru. Adawwii isarraa harki kutamte. Adawwii isarraa mataan kutame. Sigalee, alhamdulillahi Rabbil Alamin, qabsaawaan keenya kun ammaaf nagaya qabaa jechuudha. Nagaya qaba. Kana isinii mirkaneessee waa'ee Hangaasaa kanaa booda gaafattanii hin cinqaminaa, viidiyoo matiyya tana irraa kutaa share godhaadha. Nama waa'een Hangaasaa yaaddoysu Amaarri beekaati wanta godhuu deema laa sigalee. Amaarri beekaati waliin nama naquu deema. Maaliif? Warra Hangaasaa jaalatuu jira, warra Hangaasaa jibbuu jira. Saniifuu kana waliin naqeeti waliin baxaabaxuu deema waan ta'eef waan akkanaan dhageeffatinaa isin. Waan oduu haaraya nu dura namni fidu hin jiru. Hudduu namichaa jala tattaa'u jirra jechuudha. Hudduu namichaa jala taa'u jirra. Wanni takka taanaan si gale. Wanni takka taanaan xuu gajjennaan gartee uggis isin break news jee sheekka abbuta isin gurra buusaa jechuudha. Waa takka hin yaadina. Waa takka wanni isin irraa dhokataa hin jirtu. Hancufa inni tufu sagaraa inni seenu quba qabna waan ta'eef waa takka hin yaadina. Taangaasaa alhamdulillahi Rabbil Alamin nagaya qaba. Adawwiin isaa haa duutu. Warroottan garuu dubbii san jalqabe Oromoon jala buutee ilaaluu qabdi jechuudha. Nama tokko, nama siif if kenne tokko yoo ati hin jabeeffanne, yoo ati akka qabeenyatti hin laalle, si galee, warri gartee kararraa nama kana maysuu barbaadu gartee itti fayyadamee kararraa maysaa jechuudha. Waan olola kana fayyadamee amma Abiyyi fa'aa godhee maarree godhee. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Intala deera biitti kam Abiyyi fa'aa godhee jedhaniiti si galee nama waliin naquudhaaf waan hin goone hin qabanii jechuudha. Innilleen if eeggachuu qabaa jechuudha. Lubbuun abbaan hin eegin hamatanii bakka hin taanetti argamuu dhabuu, loon dura galuu qabda. Dooktar Hangaasaa keenya loon dura galuu qabda. Eegale. Biyya gartee gaa biyya ajaa'ibaa keessa jirtanii gartee loon dura galuu qabda, gizeen alaa galuu qabdanii jechuudha. If eeggachuu qabdan. Yoo ati if hin eegne mootummaan ifuu eeguu hin danda'u. Mootummaa gartee biqiltuu dhaabuudhaaf gartee field marshal hundi waraana ajajee gamaa gamana gartee si galee hoggii inni biqiltuu akkasitti deemee dhaabu san osoo area isaa san kaameraa achi qabanii si galee waraanni mul'atu jechuudha. Bariifumaafuu firii Dooktar Abiyyi, firii Shimallis Abdiisaa jennee jaruma kanaafuu sagalee ta'uu qabna. Hoggiin takka takka laale beekadha. Si galee hoggiin takka takka laale bar jarri gabrummaa keessa jira bar. Numa qaanfatan malee eessumaa Rabbi aangoo tana nu kennee jiranii bar. Si galee. Eessumaa Rabbi aangoo tana nu kennee jiranii. Amma isin goota keenya, maarree keenya, harree keenya, wadalticha keenya jettanii nimi. Wallaahi waan inni keessa jiru. Yoon hin fincaana jee namaa girjee isa eega si galee fincaan kana keessa dhawan jedhani. Gabrummaa keessa jiranii siin jee. Hoggii inni akkasi saayikilaan deemu maarree bakka wahuma inni bakka firitti akkasi deemutti beekaa kaameraan irraa fageessan malee samii fi dachii amma eegumsa isaa qofatti guyyatti miliyoona meeqa abbaa si fakkaata. Gabrummaa guddaa keessa jiranii jechuudha. Osoo kana hunda dhiisanii nagaya buusanii si galee dhugaadhaan sabaa sablammii wajji gatta'anii mari'atanii kun hunda eegumsa dila kana amma pirezidaantiin Ameerikaa yoo as deeme namuma lamaan maddii horii asii gale. Isa eeguu dachii samiin buqqaatee girgiriin taatee sii galee waa takka hanga dachii jalaan namni deemu hanga samii gubbaan deemutti gartee baay'anni hundi bahee girgiriin taatee akkuma namuma tokko eeguuf hin rakkatanii jechuudha. Pirezidaantii addunyaa tana bulchitii beekee Ameerikaan tun namuma lamaatu tokko as deema, tokko achi deema. Uummannis harka fuudhaatuma bira kutaa jechuudha. Maaliif? Yoo inni waajee harkaan firraa buusan, filannoon firraa buusan, wanni isa jeesuuf rakkataniif hin jirtu jechuudha. So saniifuu kun waan tahe waan beekuuf gartee gamana jaankii tana jaankii gartee. Diqaalaa halkanii guyyaa horan tana leenjifatee, si galee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abbaa jaalala. Si galee tana leenjifatee halkanii guyyaa tanaatu maddii horii haa jechuu, si galee. Akka waan gartee nabi dhufee, akka waan nabi dhufeetti tummaddii horiiti. Kana afaan bineensa kanarraa nama eeguuf soo ifiifuu gabrummaa keessa jiran firii jechuun inni nurra jira jechuudha. Si galee, firii jechuun inni nurra jira, si galee. So saniifu ani wanni isinit dhaammadhu nama keessan eega eega. Itti aansuudhaan dubbii Taayyee Dandayaati, kabajamoof jaalatamoof falmataa mirga dhala namaa Taayyee ni beeytanii, murataa bineensa kana gadhaabe, si galee. Murataa bineensa kana gadhaabe, bineensummaan inni dhaabe isa nyaate, si galee, bineensummaan inni dhaabe isa nyaate. Mee PP tana numa laala. PP tana caluma jaalala mee. Paartii diqaalaa ta'uu sii numa laalaa cal jaa. Mee nama isin laffee hunda akkuma jiru dhalaa dhiira laalaa mee. Mee warruma gandummaa isaan faarsu kana laalaa, waan isaan keessa jiran amma. Warruma gandummaa amma beeke ka lubbuu faarsu faa jira beeke. Haa Rabbi sodaadhu. Ciiqnu godhanii yoo isa faarsuu baanne, yoo isa ciiqnu godhanii afooshaa keessaa nu baasanii kajuufaa jira. Si galee. Namni kun irra guddaan jaalatee waan kana faarsa sitti hin fakkaatin. Waan nuti arkinee lubbuu teenya kenninee morma, akkuma lubbuu teenya kenninee deeggaraa turretti, biyya alaa tana warri jirtan ni beektan, lubbuuti bineensi girrisaa kun ablee fudhatee na jala yaa'u ture, si galee, bakka dalagaa tiyyaa hundatti, bakka mana kiyyatti, bakka makiinaa seenutti, si galee. Ablee san hunda fudhanneeti, si galee, mana nyaataa keessa maallaqa kiyyaan gattaa'ee bakka bitannutti waan nu mudate ni beektan. Waan kana hundanuu isaanii baadhate, si galee, biiftuu gadaa miciyyoo san ni beektan. Wallaahi intala san jalqabarraa kaaseetiin hanga dhuma beeka, nama smart. Jeneraaltichaatu mana isiin haadha isiitii ijaarte. Jeneraalticha mootummaa tanaan qallabamu. Santu mana shaneeti jee dhaqanii mana isiin haadha isiitii ijaarte zarafsiise. Kana hunda footoo fi waa hunda fuuteeti nama seetee, si galee. Qaallitti adutti dawwaltee ergitee maarree isaan yoom tana quba qaban, si galee. Mee namnu osoo deeggartoonni paartii tanaa nuti akkanaan gabbahee dubbadhu kana dubbatanii, wallaahi namni hundiif keessa dhiiga boohaa jira. Tuni paartii mitii wanni isin jiru ma'aanaa namaan beektu. Bakka guddoo nama bar nama gartee kursii guddoorra taa'uu ture. Nama xiqqeenyarraa kabajamaa dhufeetu kabajaa namaa beeka. Namni irratti tufaa guddisan. Pu ec jechaa garte kophee namaa dachaasaa guddatee carraan Rabbi as fide. Miskiinni quufe Rabbiin aboo jaarraarraan isiniin jee. Sigale. Bilillee fa'a lubbuun dubbattu machi keessatti. Hafuuran baaftu. Yoo isa post godhuu baatte keessaan dhaqaniif, sigale. Jaldeessi kun keessaan itti dhaqa, maaliif har'a post hin godhin? Irra hedduun namaa jaalatee waan bineensa kana deeggara sitti hin fakkaatin, ijoolleen jimmaatu. Sigale. Ani waan hin keessa beekuuf iyyuu hanga fedhan isaan arrabsan illee itti naaru. Sigale. Saniifuu obboleeyyan kiyya, laal, namni irra guddaan gabrummaa keessa jira, namarra laalina, please, irra laalina. So Taayyee Danda'a paartuma bineensa kana kan inni dhaabe laal, barbareen abbaan dhaabe abbaa gubdee jedhan, si gale. Barbareen abbaan dhaabe abbaa gubdee jedhan. Amma namni hundinuu numa qaanfata malee kissi waldi jechuun jira. Ogii inni Taayyee akkana godhu kana. Gaafa nuti ofirraa buqqifne jennu sii dura dhaabbatee jechuun jira. Laal, namni hundi naaf galaa bara. Yaadni keessan naaf galaa. Laal, akkasitti yaadinaa yaa Oromooti. Illee ittiin jiina. It's okay. Itti fakkaatti. Godhee namni kun. Waan kana nama seehee, waan kana nama dhugaa seehee, beeki, namni dhugaa dhiirti. Ati yoo dhiirummaa qabaatte beeki nama amantaa beeki. Dhiirti. Maaliif amma namni hin kijibne tokko mee ilaalaa, yeroo hunda hay bu'aa baluu kijibaa nurraa ussiin jedha. Maal ibseeya, akka ifii seeya, sii galee. Si galee, akka ifii seeya. Saniifuu namni hin kijibne tokko bu'aa abaluun dubbii hunda oggii ati information a'aa abaluun kijibu siin jedha. Maaliif? Ifiif nama dhugaati. Taayyeen ifiif nama dhugaati. Gaafa hayyoonni kun keessa hundaan itti himu, a'aa isa moo, a'aa isa qofaatu qabsaa'ota keessaa jalatti hafe. Maayyirra eegaa duun dhiite. Wiisaa butatee asriin salaata jedhe. Bara aduun gararraa ta'e. Eegale. Eegaa aduun dhiite. Aduun dhi'uu gararraa. Wiisaa butatee asriin salaata jee isaa fiigu bineensi kun afaan dhufee wap godhee. Eegale. So bineensuma gar dhaabeeni barbaruma abbaan dhaabee abbaa gubaa jedhani, bineensuma inni gad dhaabeetu gartee isa nyaatee jechuudha. Amma biyya san keessa heerri hin jiru amma dura. Biyya san keessa namni aangoo qabu hin jiru amma dura isiniin hin jenne. Amma silaa osoo heerri jiraate manni murtii Taayyee gadhiisee ture jechuun guyya 3 dura. Silaa Taayyeen guyyas darsasaa ka Qilinxoo jiru qofa fudhatee kara mana isaa qaceeluu qaba osoo biyyi nageenyi, osoo biyyatti heeraa fi seeraan bulte. Haga ammaa isa dawwalaniiti silkiin kaasuu jedhan. Wallee biqiltuu dhaabuu kute immoo wanti beera Amaaraa kana paarkii keessa taphachiisu jiran fakkaatti. Takka Abdiillee wajjin taphachuu jira, shaashaa jechuu jiran fakkaatti. Tanuma keessa mana Abdiillee yoo seente beeta mangistiin jibbita jedhanii beeku. Mana Abdiilleen keessa jiraachuu jiru. Kan qabsaa'onni Oromoo kuun Keeniyaa baqatee, kuun Ameerikaa baqatee, kuun gartee qabsaa'onni Amaaraa kun kuun gaara keessa baqatee gadduun faan kuun akkana miskiinni addunyaarra warri namicha kana gadhaabe yaa'u jiru, mana Abdiillee beeta mangistii bira jibbita siin jedhan, Republican Guardiin eegama jedhan. Kan Taayyee Danda'a ka paartii tanaa jecha gatii san kafale Qilinxoo taa'u jiru. Sigalee Finfinnee keessa mana Abdiillee beeta mangistii bira jibbita siin jedhan waan inni fakkaatu. Jannata addunyaarra jannata ijaaraniif moo manuma jedhan sigalee bakka Abdiilleen keessa taa'u. Namichi uummata Oromoo miliyoona 2 ol rashansiise. Sigalee ka sabarraa dhalate miliyoona meeqa buqqisee daaraa godhe. Abdiilleen mana akkas fakkaatu keessa ta'a. Qabsaa'onni Oromootii fi beektonni Oromoo akka Leencoo Lotaa kunfaan, warri hayyoonni asii hiree tana harkannee gargaaruu qabna jee gartee chiggale kun gandarra deema si. Nama mana bal'aa qabu waa bira. Nama mana bal'aa. Aboo har'a si biraan bula fa'aa jaan diyaaspooraan kun. Diyaaspooraan amma footoo kee asirra dha'u kun waan inni keessa jiru wayi beektan yaa Oromooti. Wayi wayi. Waan inni keessa jiru wayi beektani. Oggii suufa uffatee xullub jee inni Facebook irra jiru wahuma nagaa jiru si fakkaata. Yaa boo har'a si biraan bula. Silkii faa jalaan kaasu jan baala giseen kun. Maal dawwalaa oltii jaajaanti galee farsoota na quufee barka qubeessa maqaan aliifiin kun ni dhaabbatamoo ni ciisaa addan beeyne kana. Ka'aan kun ni dhaabbatamoo ni ciisaa addan beeyne kana hoggii piroofeesartichi bakka bulu dhabeetti dawwalu. Maal dawwalaa oltii jaasii gala. Gale maaliif? Sigale monyiitu aangorra dhufee monyiif jala guuree jechuudha. Piroofeesaroonni beekaan bakka dhabee jechuudha. Sigale saniifuu biitti heeraa fi seeran qabdu. Osoo heeraa fi seerri jiraate Taayyee Danda'a gadhiifamee mana jiraa jechuudha. Sigale. Taayyee Danda'a gadhiifamee mana jiraa jechuudha. Osoo heeraa fi seerri kan jiraatu taate. So ammallee qabee silkiin kaasuu jedhan. Hin beeknu gaafallee. Biira Amaaraa kana tokkoon dabarsu jedhanii kana taphachiisu jiran fakkaatte. Oromootti uummalu Oromoo beera gurguddaa marmeela huccuu uffatee fakkaatu gurguddaa san walitti qabate san sodaafuu maaltu itti deema? Sun yoo huccuu hiikkatee sitti as qaceele, hay manaan irra jiguu deema jettee baqatta. Oromoo akkasiif jala guuree Amaara qaqalloo tana malee jalan deemu jan sigalee yoo tana taphachiisu jiraate hin beeknu. Sigalee yoo tana taphachiisu jiraate hin beeknu, silkiin kaasuu jedhanii amma manni aboo rabbi sodaadhaa. Aboo rabbi sodaadhaati gartee nuu beekaa jedhan. Amma warri mana hidhaa rabbi sodaadha, ilmaan guddifachuu jirra. Qaallittii immaa jaarsaa jaartii faa bakka jaartii bakka jaarsaati Geediyoon Ximoossan. Bakka jaartii bakka isa achirraa kaaseeti bakka isaa jaartii fide bara. Bakka isaa jaartii fide, jaartiin ilmaan guddifachuu jirra, bannaa waa takka harkaan qabnu ni beeytani. Wadalloonni gurguddaan manzaraa uffatee hoogganaa abaluu maarree abaluu jedhaniin kun waa takka harkaan qabu guyyaan an siin jiru si gale. Waa takka harkaan qabu guyyaan an siin jiru ati wayii na amanta. Soo nuu beekaa jedhanii hanga inni silkii deebisuu waa takka godhuu hin dandeenyu, heera wanni jedhamu hin jirtu jedhaniiti kunoo ammallee hidhaa taa'u jira. Yoo Rabbi bineensa kana harkaa baase, alhamdulillah. Sigale? Sigale? So saniifuu yoonii fi gartee Rabbi bineensa kana harkaa baase, alhamdulillah, Rabbi harkaa baasu du'aayii godha. Waan dabarte dhiisa. Wanni dabarte dabarte. Gaariin dabartu, xuraawaan dabartu dabarte. Bishaan dabre waraaban jette Oromoon okkii mammaa. Abalu kaleessa akkana ture, abalu kaleessa kana jechuu ture, abalu kaleessa kana nu godhuu ture, dhiisi kana. Abalu har'a maal godhu jira laale. Siyaasaan maarshii hudduu duubaan qabduun siin jedhama dura mammaa isaa haarayaan si uume beek. Siyaasaan maarshii hudduu duubaan qabduu yoo ta bilziqinnaa taate malee. Ta bilziqinnaa akkamii qabaatte? Si galee? Osoo nuti bara gartee hayyoonni keenya fuula dura nuu xiinxalan ittichi aana jechuu jirruuti, bara gartee Minilikin nu deebisee Aduwaan Aduwaa jee Aduwaa nu ijaaru jira jechuudha. Si galee? Saniifuu bara aduu yoo ta bilziqinnaa taate malee siyaasaan gartee maarshii hudduu duubaan qabduun isiniin jemma dura yoo ta bilziqinnaa taate malee, ta bilziqinnaa ni qabdi gaa. So saniifuu Taayyeen yoo Rabbi bineensa kana harkaa baase ni baha. Yoon baanes ifiifuu an akka yaada kiyyaa ona gaafattan, Taayyeen osoochi taa'eerra isaa seeftiidha. Dhugaa. Bakki nageenyi jiru, an silaa osoo Itoophiyaa jiraadhee haadha mana kiyyaatii ilmaan kiyyaa hunda walitti qabadheetiin mana hidhaa taa'use. Sigale mana hidhaatti ifiifuu amma namni Itoophiyaa jirtan hundi jaartii ta'e isan qabadha karaa mana hidhaa. Bakki nageenyi jiru bakka takkitti isan qofa Itoophiyaa keessa.